بينك أنت وبين الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen Islaamaa, akkam nagaa qabdanii? Maali jirtan? Fayyaami? Rabbi isin haa tiisu, isin wajjaa jiraatu. Sagaleen kiyya ifaame addanaa baasa, yoo ifatee ni eegalla insha Allah. Sagaleen kiyya ifaa, sagaleen bareedaadha. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ Insha هل Allah لك seenaa ni eegalla. سر Daqiiqaa tokko akkana booda ni عند eegalla insha Allah. الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص Nashiidaa لا Cafaasii tana dhaggeeffadha تكشف daqiiqaa takka. Achumaan إلا walii qabamaa ni eegalla insha Allah. بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك Insha Allah seenaa صدقات akkam nagaan ooltaniimi? تخفى لا Guyyaan har'aa akkam ture? يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند أيه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، لا سيما عبده المصطفى وآله المستكملين الشرف، وبعد. Obboleen Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله baga nagaa walitti deebinee. إن شاء الله yoo Rabbi jee amma boodas sagantaalee biroo qabannee akka yeroo hedduu deddeebinee wal agarru abdiin qaba Rabbi irraahi. Guyyaa 16 yookaan guyyaa 17 dabreef magaalaa Riyaad turre. Akkuma beektan gaa nuti Madiinaa jirra. Magaalaa Riyaad turre guyyaa 16, 17 fi إن شاء الله waa'ee imaltuu tanaa tokko lama waa isiniin jechuu barbaada. Dhumarrattis obboleeyyan keenyaaf dhaamsan dhaamuu jira. إن شاء الله na wajjin turaan isiniin ja'a. Durarratti magaalaa Riyaad turuu keenya malee maaliif akka magaalaa Riyaad deemne hedduun keessan hin beeytanii, namni gariinis beekuun ni mala. Wanni magaalaa Riyaad deemneef guddaan sagantaa TV Islaamaa tokko istiidiyoo Riyaad warri nu yaame koree TV Islaamaa tan magaalaa Riyaadii obboleessa keenya Khadiir Muhammad faadha. Sagantaa waraabuudhaaf deemne jechuudha. Waraabuuf deemne. Asitti gaa boqonnaa semesteeraa irra turree, guyyaa 15 boqonnaa semesteeraa irra turree, hanga kana sagantaa takka nuuf waraabaa jennaan isaan bira deemne. Gaa Khadiiroon jarjaraan dhufee, nutumaa asii piroogiraama wahii tokko tartiiba qabsiisu jiru, Khadiiroon dhufee Madiinaa jira, nutis osuma hedduutti hin qophaa'in magaalaa Riyaad dheyne. Sagantaa guddoo akka isin eeydanii sanillee ta'uu baattu إن شاء الله dhaamsa tokko lama waan achirra dabarsine ni qabna. Obboleessa keenya Munzir, akkasuma obboleessa keenya Mucaad, akkasuma anilleen nu sadeen taanee sagantaa tokko isiniif waraabnee jirra. Mata dureen sagantaa sanii jiruu gammachuu ja'a. Jiruu gammachuu ja'a. Achi jalatti qabxiilee babbareedaa kaafnee jira jeetiin yaada. Gaa hanga isin yaaddan fi hanga nuti barbaannullee gahuu baatu إن شاء الله akka eegalaatti yeroo dheeraa waan adda turree jiruuf jecha numa ta'a jeetiin yaada. Sagantaa san TV Islaamaa irratti akka eeggattan asumaan afeerraa isinii dhiyeessa. Kan biroo nuti magaalaa Riyaad guyyuma 4 yoo akkam guddate guyyaa 5 sagantaa waraabnee if duuba deebina jennee dheene malee guyyaa 16, 17 turra jennee hin yaanne. Laakiin obboleeyyan keenya Rabbi isaan haa kabaju, warri achi jiru akka bareedan nu kabajanii nu simatanii, subhaanallah, akka waan biyya teenya keessa jirru nuuf fakkaate. Wallaahi Madiinaa tana yeroo turre Akka biyya teenya hin jirre, biyya biroo jirru nuuf gala. Maaliif ala hoggaa baanes afaan keenya hin dhageenyu, ijoollee wajji galus ijoollee biyya teenyaatii miti. Kanaaf biyya namaa jirraa jechuun nuuf gala hoggaa Madiinaa ta'e jechuudha. Laakiin Riyaad san hanga dhiynetti, subhaanallah, hoggaa gariifaa Mu'aaziin maalin jechuu ture? Mu'aaz, Riyaaduma moo Dirree Dhawaa jirra afaan jechuu ture. Afaan Oromoo bakkayyuu jira, namni keenya hedduudha, hedduu gammachuurra turre torbaan lamaan sanii. Ergamaan keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadiisa isaa kan sahihaa keessan maal ja'a? Namni ilma namaa hin galatoonfanne Rabbiillee hin galatoonfatuu ja'a ergamaan keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadiisa kana Imaamul Albaanii sahiha godhee jira. Kanaaf obboleeyyan keenya hanga tokko warra magaalaa Riyaaditti nu simatee fi nu kabajee nu keessummeessee isaaniin galatoonfachuu barbaada. Isinillee na wajjin taatanii akka galatoonfattaniin barbaada. Durarratti obboleessa keenya Khadiir, akka nuti magaalaa Riyaad dhaynuuf namni sababa ta'e isa. Khadiiroon waan isin ajaa'ibu makiinaa isaatiin kiiloomeetira 800, Riyaadii fi Madiinaa jidduu kiiloomeetira 800 deemsi, dhufee as Madiinaa dhufee osoo hin rafin asumaa gad deebine jechuudha halkanuma san. Halkan naannawa Ishaayii kana dhufee wajjin gad deebine, subhii Riyaadii salaanne jechuudha nuti hundinuu walii gallee wal taane. Kanaaf obboleessa keenya Khadiir kana galatoonfachuun barbaada. Guyyaa 15 turre san hunda mana isaa turre, akka bareedatti akka obboleessa guddaatti nu keessummeessuu ture. Khadiiroon haa galatoomu, jazaan isaa jannatul firdaus haa ta'u, Rabbiin warra duniyaa fi akhiratti illee milkaa'u isa haa godhuun ja'a. Kabiroo guyyaa itti aanu gamtaa aanaa Dadar gamtaa qaban, ijoolleen teenya ijoolleen aanaa Dadar gamtaa qabdi. Gamtaan isaanii sagantaa laaqanaa mana sheeka keenya Sheekh Jaabiritti nuuf qopheessan. Sheekh Jaabir ni beeytan gaa. Sagantaa Nuural Hudaa fi akkasuma TV Islaamaa irratti yeroo hedduu dhufa. Sagantaa fatwaa kennuudhaan beekama. Akkasuma muhaadaraalee hedduu dhiheessa. Mana Sheekh Jaabirin nuu qopheessan. Dhugaa Rabbi, Sheekh Jaabiris akka bareedan nu simatanii, Rabbi irraa haa jaallatu. Dhugaa Rabbi, waan isaan godhan san hunda nuti haqa godhanna jee hin yaadu an abadan. Takkaallee yaadee hin beeku. Garuu kun hundi kabajaa isaaniitirraayi. Nama kabajamaatu nama kabaja. Waan ofiif kabajaa qabuuf, nama kabajamaa waan ta'eef nama kabaja namni. Kanaaf hundi isaanii haa galatoomanii. Sheekni keenya nu wajji turee hanga ilaa taqriiban maghriibaa wajji turre, hedduu yeroo bareeddu wajjin dabarsine. Mana sheeka keenya Sheekh Jaabiritti laaqana nyaanne. Sagantaa kana kan qopheesse gamtaa aanaa Dadar, ijoollee teenya dargaggoota aanaa Dadar kan magaalaa Riyaad jiru qopheesse jechuudha. Sheenileen akkuma beektan biitti isaanii Dadari, mana sheekaatti walitti qabamanii qopheessanii. Kan biroo galgaluma san istiraahaa, maqaa isii warri Riyaad naa himtanii. Istiraahaa jechuun warra biyya Arabaa hin jirreef, anuu eeguman as dhufee hin bare, hin beeku istiraahaadha. Istiraahaa jechuun bakkuma bashannanaa jechuudha, bakkuma magariisaa fi akkana qabu, bakka mana bakka taa'an soofaa maal maal sharaa wayii qophaa'ee achi keessa, bakkuma bashannanaa xiqqoo takka jechuudha, bakkuma namni walitti qabamee keessa mari'atu jechuudha. Akka Direedawaatti Millennium Park fa'aa waan akkana akkanaa jechuudha. Kanaaf achitti sagantaa nu qopheessan ijoolleen teenya warri aanaa Dadar. Nuti sagantaa tana hunda quban qabnu beeka. Hoggaa Madiinarraa deemnu sagantaa akkanaa qophaawaa waan takka quban qabnu. Nuti niyyaan teenya sagantaa TV Islaamaa deemnee waraabnee achumaanuu qilleensa jijjiirrannee. Koronaan eega dhufee booda manaa bahuun hin jirtu, salaata taatu namni yeroo hedduu mana salaataa akkana kana waan tureef qilleensuma jijjiirrachuu fi muhaadara sagantaa waraabnee if duuba deebi'uu ture. Hoggaa dhaynuu galgala san istiraahaa qophaa'e. Istiraahaa bareedduu qophaa'ee obboleeyyan keenyaa warruma aanaa Dadar kanaatu qopheesse jechuudha sagantaa galgalaa sanis. Hedduu sagantaa bareedduu turte. Achirratti gaa nama hedduu argame. Sheeka keenya Sheekh Muhyiddin Shariif warra Jimmaati. Isaanis argamanii jiranii. Sheekh Jaabir, Sheekh Jamaal Baddeessaa, Sheekh Abu Khaalid, nama hedduutu argame jechuudha guyyaa sanii. Hedduu sagantaa bareedduu nuuf godhanii. Akkasuma ilmi Sheekh Muhammad Amiin Kharroo, Muhammad Amiin Kharroo ni beeytan, sheekha guddaa, imaama, caalima, allaama, bahara guddaa san, waggaa tokko moo lama dura du'ee, Rabbiin rahmata haa godhuu fi ilma isaatis wajjin turree sagantaa bareedduu qophaa'ee, dhugaa Rabbi hedduu irraa gammanne sagantaa sanirraahi. Sagantaa sanirratti obboleessi keenya Sheekh Yuusuf Ahmad ijoollee teenya ijoollee Alitqaan tanaaf hadiyyaa wayiitiin qopheessa jedhee badhaasa makiinaa nuuf qopheesse. Nu sadeen walitti makiinaa hadiyyaa takka makiinaa nuuf qopheesse. Haa galatoomu, jazaahullahu khayran, hedduu gammannee. Rabbi irraa haa qeebalu, Rabbi irraa haa jaallatu. Nutillee warra hadiyyaa tana haqa godhatullee ta'uu baannu, inni kabajuma qabuuf kana nu qopheesse, haa galatoomu, jazaan isaa jannata haa ta'u. Akkasuma Ustaad Qamar, barsiisaa Qamar namoonni beeytanii, barsiisaa jadiidaa ture, isaas hedduu galatoomfannaa, jazaahullahu khairan. San boodaan sagantaan tun akkanan raawwattee, guyyaa itti aanu obboleessa keenya Haydaruus warra Awwadaayii, innis sagantaa laaqanaa nu qopheesse, jazaahullahu khairan. Hoteela bareedaa tokkotti laaqana nu qopheesse, nyaata biyyaa nu yaadachiise. As nyaata lukkuu malee, namni lukkuu malee yeroo hedduu namni hin beeku, laakiin obboleessa keenya afeerraa bareedduu nu qopheesse, nyaata biyyaa nu yaadachiise. Dhugaa Rabbi, waanuma biyya teenya jiru nu fakkaate. Haa galatoomu Haydaruus, jazaahullahu khairan. Kan biroo, guyyaa itti aanu ijoolleen garee umraa fi qur'aanaa jettee, ijoolleen biyyoota adda addaa irraa dhufte garee wahii qabdi. Garee san keessa Sheek Bayaan faa jira, Sheek Mujaahid, Sheek Jamaal, Sheek Junaydii, Ustaaz Ramadaan, Suleymaan, Muhiddiin, nama hedduu jira jechuudha. Ijoolleen tun walitti qabamanii mana Ustaaz Bayaanitti sagantaa nuuf qopheessanii, sagantaa hiraataa nuuf qopheessanii, hedduu sagantaa bareedduu turte. Dhugaa Rabbi, sagantaa san halkan piroogiraama waraabuu turre, piroogiraama waraabneeti halkan sa'aa 3 moo kana piroogiraama irraa dadhabnee sagantaa san dheeyne. Waan ajaa'ibaa, obboleeyyan keenya warra Rabbi jecha wal jaalannu sanii wajji waggaa wal agarru dadhabuma teenyaa irraanfanne walumaa galatti jechuudha. Hedduu sagantaa ajaa'ibaa turte. Halkan hanga sa'aa 8 isaanii wajjin turre, san boodaan deemne. Sagantaa bareeddu, sagantaa addaa turte. Obboleeyyan keenya hadiyyaa nuuf qopheessanii hedduu haa galatoomanii, jazaahumullahu khairan. Sagantaa ajaa'ibaa taniin umrii tiyya keessatti hin irraanfanne turte. Tokko tokkoon hunda isaanii silaan maqaa beekee maqaa dhiheetiin galatoonfachuu barbaada. Laakiin warra maqaa isaanii yaadadhu, akkuma reefu isin hime isaanii jechuun, inshallah Rabbi irraa haa qeebalu, Rabbi irraa haa jaallatu. Akka nu kabajan caalatti Rabbiin isaan haa kabaju, duniyaa fi akhiratti illee isaan haa milkeessuun ja'a. Kan biroo, Riyaad irraa kiiloomeetira 70 akkana bakka fagaattutti, bakka Kharji jedhamtu, warri Riyaad ni beektan gaa, yoon dogongore naa sirreessa, bakka Kharji jedhamtutti obboleessa keenya Abdulwaasiin warra Baabbileeti sagantaa iraataa nu qopheesse, sagantaa ajaa'ibaa. Achirratti obboleessa keenya Ustaad Abdulmannaan, Afrikaa TV irratti ni beektan isa, akkasuma Sheek Jamaal Baddeessa, Afrikaa TV irra ni beektan, Sheek Junaydii fi nama hedduutu argame. Sagantaa ajaa'ibaa turte. Gaa sagantaa san obboleessa keenya Abdulmannaan live waraabaa ture. Sagantaa gaafii fi deebii bareedduu nuuf qopheesse obboleessa keenya Sheek Junaydiin. Hedduu halkan ajaa'ibaa ture. Hanga fajriin dhiyaatutti achi turree inshaa achirraa gallee. Hedduu sagantaa ajaa'ibaa, sagantaa bareedduu turte. Obboleessa keenya Abdulwaasii galatoonfachuu barbaanna. Rabbi irraa haa qeebalu, Rabbi irraa haa jaalatu, duniyaa fi akhirattis Rabbi isaa haa milkeessu jenna. Kabiroo, sagantaan deemsa keenya dura qophooytee sagantaa warra Gursum. Warri Gursum sagantaa ajaa'ibaa nu qopheessanii. Duraan deemsi keenya guyyaa Khamisaa ture. Laakiin sagantaa qabnaa nuuf jecha hafuu qabdan hoggaa nuun ja'an, gaa afeerraa obboleeyyan keenyaa kabajnee isaanii jecha hafnee deemsa keenya guyyaa Jum'aa jijjiirree, Khamisa galgala sagantaa bareedduu nuuf qopheessanii. Gaa halkan Jum'aa waan ta'eef du'aa'iis godhachaa, akkasuma sagantaa gaaffii deebii turte, sagantaan dhaamsaa turte, iraataa ture, hedduu sagantaa bareedduu ture. Jireenya biyyaa waan nama yaadachiisu, hedduu waan nama gammachiisu nu qopheessanii. Sagantaa sanirratti Sheekh Junaydii, Sheekh Jamaal, Ustaad Ramadaan, Sheekh Abdoo Migiraa, nama hedduu argame. Akkasuma warra Gursum keessaa gaa nam lama kanneen maqaa isaanii irraanfachuu hin barbaanne, obboleessa keenya Diinee warra sagantaa kana qindeessu ture. Abbaa manaatis maqaan inni irraanfadhee amma maqaan naaf hin dhufne, abbaa manaa isatti sagantaan tun qophooyte, innis hedduu nuuf haa galatoomu. Sheekh Diinee faadha ammas warri qopheessu ture, innis hedduu haa galatoomu, jazaahullahu khairan. Kabiroo kanneen irraanfachuu hin taane, obboleessa keenya Abdullee. Obboleessa keenya Abdullee, inshallah yoo Rabbi jee yeroo biroo bal'inaan isaa wajji wal isin barsiisa. Nama ajaa'ibaa, nama hayyuu, nama isaa wajji yoo sa'aa 10 teesse daqiiqaa 10 waan teesse sitti hin fakkaatu. Haasawni isaa akka deemaa mi'aawaa, nama ajaa'ibaa jechuudha. Subhaanallah, osoo haasawa isaa hin quufin achirraa deemne. Hayyuu namaati, nama ajaa'ibaati. Dhugaa Rabbii, naman hedduu dinqisiifadhe irraahi. Rabbi irraa haa jaalatu. Inshallah yeroo dhihootti Feesbuuka kanarratti as bahee akka isin bashannansiisu, akka ergaa babbareedduu hayyummaa isaatirraas akka waa fudhattan abdiin qaba. Inshallah Sheekh Abdulleenis gaafeerraa teenya kabajee, obboleeyyan isaa warra isarraa xixiqqaa kana kabajee isaaniif arkamee isaan bohaarsuudhaaf hedduu hedduu galatoonfannaa, jazaahullahu khairan. Kabiroo, obboleessa keenya Abdulbaarii, Abdulbaarii fi akkasuma Shu'ayb sagantaa laaqanaa nu qopheessan. Ilmaan Sheekh Ahmad Yaasiin isaan, Abdulbaariin ilma Sheekh Ahmad Yaasiini. Sagantaa bareedduu nuuf qopheessanii, sagantaa sanirra Sheekh Jaabiris argamee jira. Sagantaa ajaa'ibaa turte, innis haa galatoomu, jazaahullahu khairan. Kabiroo obboleeyyan keenya kun ijoollee koronaa fi madiinaa manatti hiitee tana mee xiqqoo bashannansiisuu qabna jedhanii bakka bashannanaa bakka muzaaximiyyaa jedhamtu jira. Riyaad irraa kiiloomeetira 50 60 akkana fagaatti. Hedduu bakka bareedduudha, bakka motora keessa oofan raareedha. Achi nu geessanii gaa nama hedduu wajji deemnee, Sheekh Jamaal Baddeessaatis jira, Shucayb, Abdulbaarii, Sheekh Jamaal, Sheekh Bayaan, Sheekh Mujaahid, Khadiir, warra Dadar, akkasuma nama hedduudha waliin taanee deemnee hedduu bashannana ajaa'ibaa footoo agartanii jirtanii. Mu'aazii fi Munziris ni jiranii gaa silatti warrummaan qophaa'eefu isaanuma. Sagantaa bareedduu ture, subhaanallah, waan gaafa ijoollummaa nu yaadachiiseef duba nu deebisee bashannanaa fi motora, subhaanallah, hedduu nama gammachiisa. Yeroo bareedduu dabarsinee gammachuun qaba. Ijoolleen teenyas Mu'aazii fi Munziris hedduu gammachuu qabanii. Galatoomaa, galatoomaa afeerraa teessaniif jechuu barbaada. San boodas magriba booda sagantaa du'aa'iitii fi sagantaa yaadachiisaa bunaa fi shaa'ii maal maal godhannee hedduu sagantaa bareedaa qophaa'ee achuma muzaaximiyyaa sanitti. Kabiroo obboleeyyan keenya Feesee fi Aminoo akkasuma Shaafii kanneen wajjin ta'uudhaan mamlaka fooqii guddoo Suudii keessa jirtu, wanna floora meeqa, 99insa yoon dongoruu baadhe yookaan 100 geessu fooqii san dhayinee maallaqaan seenanii beekaa. Fooqii san, fooqii dheertuu Suudiin qabdu, fooqii san nu geessanii obboleeyyan keenya kuni Feesee fi Aminoo akkasuma Khadiir, Shaafii kanneen wajjin deemne. Sunis hedduu yeroo bareeddu turte. Akka waan pileenaan achi gubbaa jirtu, xayyaaraan achi gubbaa jirtu fakkaata. Makiinaa fi wanni gurguddaan nuti agarru kun hundi waan xixiqqoo wayii takka fakkaata, meeshaa xiqqoo takka achi gubbaa oggaa gallaaltu. Oggaa pileena gabbuu deemtan agartanii, xayyaaraan yoo deemtanii jiraatan amma dura oggaa gabbuu deemtan ni agartanii bar, magaalaalee ni agartanii, garuu sirritti guddiftanii agartan. Waan xixiqqaa wayii tokko isin manneenis xixiqqaa tokko, wanni hundi xixiqqaa. Fooqii akkasii bareedduu turte, hedduu yeroo gaarii dabarsinee achitti illeedha. Haa galatoomanii afeerraa isaaniitii fi gaafoon waan gurguddaadha. Kabiroo wanni birootis ni jira. Akkasuma kan inni irraanfachuun feene obboleessa keenya Sulee Amayyuyyee, innis afeerraa bareedduu hoteela Itoophiyaa Riyaad keessa jiru hoteela sanitti nuuf qopheessee hedduu afeerraa ajaa'ibaa turte. Dhugaa rabbi isaa wajji wal baruu keenyaafis hedduu gammannee, haa galatoomu Suleen, jazaahullahu khairan. Gaa obboleeyyan keenya kan birootis warri maqaa keessan hin yaadatin dhiifama naa godhaa, hangumaan yaadadheetu kana. Kan birootis warri an hin yaadatinis silattuu rabbiin ni beeka. Hanga nu kabajjan caalaa rabbi isin haa kabaju, rabbi isin haa ulfeessu, duniyaa fi akhiratti illee rabbi isin haa milkeessu, jazaakumullahu khairan jechuun barbaada. Imaltuu teenya tan magaalaa Riyaad tanarraa maaliin baradhean yookaan nuti akka garee warri asirraa deemne kun maal baranne? Tokkoffaa, obboleeyyan keenya ka islaamaa warra rabbiif jecha wal jaalannu hedduu tokko agarre achitti. Kun ammoo hedduu nu gammachiise. Dara wanni kun nu ibsee obbolummaan islaamaa hangam takka akka jabduu taate. Biyya takkaa miti, waliin beeytuu, wamaca dhalik garuu obboleessa wajjin dhalate caalaa rabbi jecha waggaa wal jaalatte, subhaanallah, obbolummaan islaamaa hangam takka akka jabduu taate nama agarsiise jechuudha. Kanaaf obboleeyyan rabbi jecha wal jaalannu hedduu tokko argee sanitti hedduun gammade jechuudha. Wanni guddaan Riyaad irraa fudhadhe kana. Kabiroo haalaa fi amala gaarii keessummaa kabajuu, haalaa fi amala gaarii ummanni keenya qabuun arge. Rabbiin haalaa fi amala gaarii kana isin irratti haa tiisu, daran haalaa fi amala gaarii isinif haa ida'u. Isin waan guddaa daleeydanii, dhugaa rabbi galata guddaatu isiniin mala. Waan ifiif ummata kabajamoo taataniif nama kabajjanii, rabbiin isin haa kabaju, ammallee isin haa milkeessuun isiniin ja'a. Kabiroo kabajaa isaan nuuf godhanii fi akka isaan itti nu keessummeessan hoggaan laalu, dhugaa rabbi hedduu na dhagayame. Bal hoggaa tokko fa'a imimmaantu na qabe, dhugaa rabbi jechuudha. Booyina ulfaatee imimmaan kiyya qabe, hedduu natti ulfaate jechuudha. Eenyurraa dubbachuu jiran, eenyu akkana kabaju jiran, anuma daciifa kana akkana na kabaju jiran ijee hedduu qalbii na rifattee na dhagayame hedduu jechuudha. Akkasuma obboleeyyan kiyyallee. Kanaaf kun hundinuu waan isin ummata kabajamaa taataniif, waan obboleeyyan kabajamoo taataniif, rabbi isin haa kabaju, rabbi isin haa milkeessu. Dhugaa rabbi waan nuti haqa hin godhanne nuuf gootanii, akka nuti haqa hin godhannetti nu kabajjanii, garuu rabbi isin haa kabaju jechuu barbaadaa jechuudha. Kabiroo ummata keenya kanaaf daran akka dalaguun barbaachisaa ta'ee fi akka dirqama ta'eetu naaf gale jechuudha imaltuu teenya ta Riyaad tana booda jechuudha. Inshaallah fuuldurallee waliin jirraa, rabbii walumaanuu nu haa milkeessu. Obboleeyyan keenya warra Riyaad jiranii fi akkuma waliigalaatti warra biyya alaa jiraniif dhaamsa tokko lama dhaameetiin inshaallah isinirraa goolaba, du'aa'iniin xumura boodarra. Wanni dhaamuu barbaadu tokkoffaa irratti Obbolummaa keessan jabeeffadha. Hoggaa biyyarraa baatan, biyya namaa hoggaa jirtan, obbolummaa jabeessuun dirqama ta'a jechuudha. Waan tokko isin godhu, waan walitti isin fidu, maaliif afooshaa, maaliif quubiin taane, maallaqa baatitti walitti idaatanii quubiin baatii tana abaluuf baatee baatii tana quubii maaliif hin taane? Hundaafuu obbolummaa waan walitti isin qabu, mataa walitti qabachuu, mana walitti raata nyaachuu, laaqana wal afeeruu, waan akkanaa kana heddummeessaa, obbolummaa keessan cimsadha. Inshaallah kanan isin dhaamuu barbaada warri biyyarraa baatanii jirtan hundinuu. Kabiroo, waan kheyrii takka dalaguudhaaf jaarmaya qabaadha. Fakkeenyaaf amma isin warri akka saahibaa namni 20 30 tokko yoonii fi wal geessan, riyaala 10 10 10 10 yoo baatii hunda walitti qabdan, masjiida ganda keessanii, ka biyya keessanii, ka baadiyyaa san ifaa godhuufii dandeessanii bar. Masjiida saniif, masjiida san bishaan irraa kafaluu dandeessan, masjiida san ustaada qur'aana ijoollee obboleeyyan keessa warra biyya jiru barsiisu saniif damooza baatii kafaluu dandeessan, akkasuma waan hedduu dalaguu dandeessan jechuudha. Kanaaf mataa walitti qabadhaatii dalagaa kheyriidhaa biyyatti dalagaa. Dalagaa kheyrii waan rabbii keessanirraa sawaaba itti abdattan guyyaa qiyaamaa. Namni tokko fakkeenyaaf ifaa masjidaatiin kafala yoo jee itti ulfaachuun ni mala. Garuu yoo mataa walitti qabattanii tokko taatan, riyaala 10, 15, 20 akkanaan waan guddaa biyya keessanii dalaguu dandeessan, waan kheyriidha jechuudha. Namuu yoonif akkanatti nama 10n 15n jaaramee kana dalagee, inshaallah biyyi teenya biyya diin islaamaa keessa dagaagee, diin bakka hunda wal gahe nuu taati jechuudha. Kanaaf inshaallah qabxii sanarra jabaadha. Obboleeyyan keenya warri Dadar garee qaban, gamtaa aanaa Dadar jedhanii garee qabanii, rakkataa as keessa jiru, nama biyya galuu dadhabee asitti rakkatee, nama dhukkubsatee, nama akkanaa gargaaran jechuudha. Dhugaa rabbi waggaa Khadiirnaa fi hedduun ajaa'ibee, hedduun itti gammade ammallee. Kanaaf isin hundinuu bakka jirtanitti gamtaa akkanaa, garee akkanaa qabaadhaatii biyyatti dalagaa kheyrii, asumattuu wal quba qabaachuu, rakkataa keenya quba qabaachuu, obboleeyyan keenya ka hidhaman quba qabaachuu, akka isaan itti galan haala mijeessuu, kana kanarratti inshaallah dalagaa tattaaffadhaan isinin ja'a, jaarmee qabaadhaan isinin ja'a dhaamsi biroo. Ka biroo, yeroo teessanitti fayyadama. Akkaan arketti obboleeyyan keenya hedduun, namni hedduun tokko makiinaa qaba, namni hedduun tokko ammas taaksii dalagaa. Kanaaf yeroo hedduu makiinaa keessatti dabarsa jechuu namni. Yeroon tun bilaash akka hin dabarre, waan nu fayyadu hedduu tokko YouTube irra jira, Facebookuma kanarraa waan nu fayyadu hedduu tokko jira. Kanaaf yeroo teenya qoonnee kheyrii waan duniyaa irratti nu fayyadu jira. Waan kheyrii. Kheyrii hoggaa jennu waan akhiraa qofaa miti, beekaa, duniyaa irra waan nama fayyadu san kheyrii hedduu tokko jira. Waan san dhaggeeffachuu haa ta'u, waan akhiraa nu fayyadu haa ta'u, kana kanarratti yeroo teenya haa dabarsinu. Yoo rabbi nu laaffise ammoo ilmii shari'aa barachuudhaaf sa'aa 24 teenya tana keessaa daqiiqaa 30, daqiiqaa 40 haa kenninu guyyatti. Osoo hin beeyne amata 3, amata 4, amata 5, 7 booda nama tokko nama beekumsa shari'aa hanga takka qabu ta'uu dandeenya jechuudha. Waltaane kanaaf yeroo teenya akkasi qoonnee ilmii shari'aatiifis yeroo teenya kenninee haa barannu, akkasuma waan nu fayyadu irratti haa xiyyeeffannu. Hanga karaa kana deemnuu fi makiinaa keessa hanga jirru kana hunda waan kheyrii dhaggeeffachuu irratti haa dabarsinuun ja'a. Ka biroo, biyya biroo hogga biyyarraa bahanii jiran kana hiriyaa gaarii qabaachuun hedduu barbaachisaa, hedduu murteessaadha. Yoo hiriyaa gaarii hin qabaatin, fakkeenyaaf namni gariin magaalaa isaa keessaa yookaanuu ganda isaa keessaa isuma qofaa jira, magaalaa Riyaad tana keessa yookaan magaalaa Jiddaa keessa isuma qofaa jira. Kanaaf namni tokko illee waan isan beeyneef hamtuu dalaguuf, dilii dalaguudhaaf hedduu dhihoo jira jechuudha. Hoggaa kana maaliin eegan? Hiriyoota gaggaarii, warra rabbi sodaatu, warra gama rabbii nama dhiheessu, isaan kanaa wajjiin walitti michoomanii hiriyaa tahanii if eegan jechuu as jalatti. Kanaaf hiriyaa gaarii qabaadhaan isinin ja'a. Hiriyaa gaarii qabaadha. Biyya teenya abbaa biyya Saudi Arabiyaa, biyya amma nuti jirru tana, khayriin adda addaa akkuma jiru, namni gariin fasaadaa fi waan adda addaarra isaa jiru dhageessa yeroo hedduu. Saudi Arabiyaa keessa jiraachaa fasaadaa fi waan dubartii, hashiisha, waan babbareedaan tahin irra yeroo jiru dhageessa jechuudha. Kana hunda maaltu itti nama geessa? Hiriyaa hamaatu itti nama geessa jechuudha. Kanaaf hiriyaa gaarii haa filannu. Hiriyaa gaarii yeroo nuti biyyarraa baanee biyya ambaa jiru kana keessa kan nu gargaaru, kan waan rabbi nu yaadachiisu, kan waliin taanee kheyrii daleennu, hiriyaa akkanaa haa filannu, hiriyaa akkanaa haa qabaannu ja'a. Dubartii hiriyaan isii eenyu ta'uu qaba? Dubartii akka isii ta'uu qaba. Dhiira hoo hiriyaan isaa eenyu ta'uu qaba? Dhiira akka isaa ta'uu qaba. Malee warra biyya keenyaati je'ee namni dhalaa fi dhiirri walitti qabamanii bakka takka qama'uun, bakka takka shiishaa aarsuun, bakka takka kun shari'aa islaamaa keessa hin jiru, dogongora, hatta akkuma aadaa teenyatti illee safuudha jechuudha, waan bareedaa miti. Kanaaf hiriyaan dubartii eenyu? Dubartii akka isiiti. Hiriyaan dhiiraa hoo? Dhiira akka isiiti jechuudha. Namni tokko biyya keetii dhufe jechuun, namni tokko biyya keetii dhufe jechuun fira keetii jechuu miti. Ajnabiidha siif. Waltaanee waan ganda keessan irraa ollaa kan kee waan taateef harka fuudhuu dandeessa jechuu miti. Ollaa kan kee waan taateef bira bu'uu dandeessa jechuu miti guyyaa boqonnaa. Waltaanee kanaaf naamusa keenyas haa eeggannu. Naamusa keenya, kabajaa keenya, sharafa keenya. Haadha fi abbaa keenya biraa hoggaa deemnu akkamitti deemne? Naamusaa fi kabajaadhaan deemne akkasii miti. Jiruu duniyaatu biyyarraa nu baase akkasii miti. Anillee barnootaaf hin behe laakiin isinirraan haasa'u jira. Jiruu duniyaatu nu baase biyyarraa. Kanaaf biyyatti hoggaa deebinu jiruu teenya fooyyeessineetuma deebi'uu qabna malee haalaa fi amala keenya gurgurree akka haadha fi abbaa keenya biraa deemne sanirraa jijjiiramnee nama hamaa taanee galuun bareedaa miti jechuudha. Bareedaa miti. Kanaaf qaanfiis qabaachuun dirqama tahaan ja'a jechuudha akka dhaamsaatti. Kabiroo dhabnee dhabnuu salaata keenya hadaraan jechuu barbaada obboleeyyan keenyaan. Salaata keenya hadaraa, salaata keenya hadaraa. Keessaafuu ammoo obboleeyyan keenya warri biyya Saudi Arabiyaa jirtan, warri Qatar jirtan, warri Imaaraat jirtan, warri Kuwait jirtan, warri Bahreen jirtan. Halkanii guyyaa azaana dhageessan akkasii mana keenya jala masjiidaa jira, achiin masjiidaa jira, asiin masjiidaa jira. Azaana dhageessan jechuudha. Fakkeenyaaf ammaa amma bakka nama jiru kanarraa hoggaan gallaalu minaaraa meeqan arganii beeytanii? Yoo xiqqaate minaaraa 10 harkaa bara. As masjiidaa jira, achi masjiida, achi masjiida. Kanaaf biyya Islaamaa biyya masjiidni keessa heddummaatu keessa jira. As keessa jiraachaa salaata rabbii yoon salaatin ulfaata moo ulfaata miti obboleeyyan kiyya? Hedduu ulfaataa jechuudha. Kanaaf salaata rabbii irratti hadaraan isinin jechuu barbaada. Lubbuu tiyyaanillee hadaraan jechuu barbaada. Waan biraa dhabnee dhabnu salaata rabbii akka hin dhabne. Diliin nurra heddummaatullee salaata kana akka hin dhiifne. Guyyaa qiyaamaa wanni namni dura irraa gaafatamu salaataa jedha ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam. Yoo salaanni tole wanni salaata boodaa nagaye. Yoo salaanni bade hoo eegala irraa dubbiin baddee jirti jechuudha. Rahmatin rabbi yoo nama dhaqqabe malee. Kanaaf wanni jechuu barbaadu salaata keessan hadaraa. Shamarran keenyas hijaaba keessan hadaraa. Biyya namni hijaabaa miti niqaaba itti uffatu keessa jirra akkasuma hoggam. Kanaaf hijaaba darbuun biyya namni niqaaba uffatu keessa teenyee ulfaataa jechuudha. San qofaa miti hijaabni dirqama shari'aatii bar hawaasa biyyaatu uffate jechuufi miti kan uffannu dirqama shari'aa waan ta'eef uffatte obboleettiin teenya jechuudha. Kanaaf shamarran hijaabaa fi salaata keessan hadaraa, naamusa keessan hadaraa, jammaan keenya kadhiiraa naamusa keessan hadaraa, akkasuma salaata keessan hadaraan isin jechuu barbaada. Insha Allah dhaamsi kiyya kana fakkaataa obboleeyyan keenya warra magaalaa Riyaad warra nu keessummeesseef warra nu kabajeef hunda isaaniitiif yeroo hunda du'aayin tiyya isinii wajjin jirti. Dhugaa rabbi akka nu gammachiiftanitti rabbi isin haa gammachiisu. Akka nu kabajjanitti rabbi isin haa kabaju. Rabbiin duniyaa irratti jireenya gaarii isin haa jiraachisu. Insha Allah isiniifin du'aayii godhuu barbaada. Hoggu takka hundi keessan harka akka ol qabdan barbaada. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Hawaasa keenya kan magaalaa Riyaad rabbiin isin haa milkeessu. Rabbiin isin haa milkeessu. Hanga duniyaa tanarra jirtan rabbiin fayyaa keessatti isin haa jiraachisu. Nagaya keessatti isin haa jiraachisu. Iimaana keessatti isin haa jiraachisu. Rizqii bal'oo keessatti isin haa jiraachisu. Haalaa fi amala gaarii irratti isin haa jiraachisu. Tokkummaa irratti isin haa jiraachisu. Rabbii waan isin kadhattan tan khayrii hunda isiniif haa guutu. Hamtuu isin irraa maganfattan cufa rabbiin irraa nagaya isin haa godhu. Rabbiin duniyaa irratti jireenya gaarii, jireenya gammachuu isin haa jiraachisu. Gaafa duniyaa tanarraa deemu haatanis booddee duniyaa tanarraa hoggaa godaantan laa ilaaha illallah dhuma jecha keessanii rabbi isiniif haa godhu. Qabrii teessan rabbi isiniif haa ibsu. Caffee jannataarraa rabbiin isiniif haa godhu. Siraaxirra akka hangaasutti rabbi isin haa dabarsu. Guyyaa qiyaamaa gaaddisa arshii jala warra taa'urraa rabbiin isin haa godhu. Rabbiin guyyaa qiyaamaa ollaa ergamaa isaa isin haa badhaasu. Hedduu hedduu isinirraa gammannee hedduu isin galatoonfannaa. Jazaakumullahu khayran. Hedduu galatoomaa ulfaadhaa. Fixadheetin jira insha Allah. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.